الحمد لله رب العالمين بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلا بل تكذبون بالدين كلا دوركما obsa Rabbiitiin dagamuu dhorkama. Sababaan arjummaa Rabbii isin daguu dhorkamaaya. Bal tukazzibuuna nagarree ni kijibsiiftanii biddiini galata kijibsiiftanii. Sababaa kanaatiin dagamtaniiya. Obsi Rabbii wanni isin dageef bal tukazzibuuna ni kijibsiiftan. Biddiini galata kijibsiiftaniiya. Galanni hin jiru, jannanni hin jiru, azaabni hin jiru jettanii kijibsiiftanii. Kanaatu akka dagamtan, akka aakhiraaf hin qophoofne isin godhe. Ee bal tukazzibuuna ni kijibsiiftan. Tatana daranii bal tukazzibuuna ni kijibsiiftan biddiini galata kijibsiiftaniya. Aakhiraa eenyu dhaqee arkee? Ee ni du'uu malee kaafamuun hin jiru, galanni hin jiru, jazaanni hin jiru jettanii kijibsiiftan. Tanaatu akka dagamtan, obsa Rabbiitiin dagamtan isin godhe. Yaa. Ee wa inna alaykum isinirratti lahaafiziina malaayikoota dalagaa teessan tiisuu isinirra jiraaya. Ee dalagaa teessan tiisu. Warra dalagaa teessan tiisuu isini godhamee isinirra jiraaya. Galmeen kun ganaadha akhiraa dhiyaachuu jiraataaya. Kamitti galanni hin jirtu jettan. Galanni akkamitti hin jiraan. Galanni jiraachuu akkatti beeytu. Wa inna alaykum laal. Galanni jiraachuu akkatti beeytu. Gartee wa inna alaykum bar isinirratti lahaafiziina malaayikoota dalagaa isinirraa tiisan dalagaa isinirraa tiisan toltuu fi hamtuu teessan barruudhaan tiisan kanaa isinirra jiraaya kanaa isini godhameeya kanaa isini godhame Kiraaman kabajamoodha malaayikaan kun kabajamoodha. Kaatibiina barreessoodha yaa hojii teessan barreessan. Hojii teessan barreessan. Wanni barreeffame tokko seeraaf hin dhiyaatu. Ni dhiyaata moo kam? Duuba eega barruun jiraatte eega galmeen jiraatte Kaafamisiin jiruun akkamiin jedhama? Akkamiin jedhama? Ee wanni kun wayii fakkii dhiibamu jiraami? Wanni barreeffamu kun yeroo itti dhihaatu qaba. Yeroo wanni kun wanjalli kun sibbanamu jira. Asii sirraa barreeffamaa achii akiraan hin jirtu jechuun akkamitti taate? Wanni barreeffamu kun eessa dheetti silaa? Yoo bakka hin qabaan Wanni barreeffamtu tun bakka hin qabaan firdi beetii ittiin dhiyaatu hin qabne maaliif barreeffamaa ofa akkasii moo akkasii miti akkamitti akkamitti kaafamni sin jirtu akkami jettan akkami jettan wa inna alaykum bar isinirratti wa inna alaykum bar isinirratti lahaafiziina malaayikoota dalagaa isinirraa tiisan hujii teessan isinirraa tiisan jechaa fi hujii isin daleeydan tiisan kanaa isini godhamee kanaa isinirra jiraaya. Kiraaman kabajamoodhaaya malaayikaan kun. Malaayikaan hamtuu fi toltuu katabu kun kabajamoodha. Kaatibiina barreessoodha ammas. Hujii namaa barreessan. Hojii namaa barreessan akkasitti jecha namaa barreessan waan namni irra murate barreessan. Ya'lamuuna ni beekan. Maa taf'aluuna waan isin hojjettan beekan. Hujii teessa takkallee irratti hin dhokottu. Hujiin teessan sosohiinsi isin gootan, harakaanni isin gootan hujiin teessan takka irra ni beekaniya. Duba haaraa malaayikaan akkana isinirra ramadamee jiru. Kan mazgabni isinirraa barreeffamu. Ee aakhiraan hin jiru jechuun akkamiya? Ni taati? Laal wanni nama ajaa'ibsiisu. Malaayikaa kana kiraaman kabajamoodha jeen kabajamoo. Maaliif jennaan namni kabajaan kabajaan cubbuu sirra hin kaayu waan ati hin dalagin sirra hin kaayu kabajaan namni kabajamaan takka jii waan ati daleeydees sirraa hin meeysu yoo sirraan irrisu kabajamaan ee malaayikaan kun kabajamoodha yaa gadi galoo miti namni gadi galoo waan ati hin dalayne sirra kaaya gadi galoon waan ati dalaydees sirraa irrisa yoon agarree jaa akkasuma akkas miti malaayikoonni kun kiraaman kabajamoodha kaatibiina ee barreessoodha ammas ni barreessan ni barreessan. Eh? Akka gaarii waa barreessuu beekan. Akka gaarii waa barreessan. Ni barreessan. Hujii jecha waan namni irra murate. Maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Barreessuudha ammas ni barreessan. Barruudhaan kaaya waan kana barruudhaan. Maaliif jennaan boru hogguu ati didde barruu san sitti as baasan. Hogguu ati hin daleenne jette barruu san si as baasan. Namni namaa ilmi namaa waraqatti amana. Waan akkanaa goote hin goone ani. Maal? Waraqaan na dhiheessi. Waa na dhiheessi. Deem fidi katabbiin naa dhiheessi. Ja'ami tanaaf barreessan malee rabbi waan namni dalagu akkanumattuu ni beekaa osoo hin barreessine. Garuu malaayikaa waa barreessuu godhe jechuudha. Ya'lamuuna malaayikoonni kun wanni kana daran nama ajaa'ibsiisu ni beekan maa taf'aluuna waan isin dalaydan beekan. Hujii fi beekomsa hujii san qaban. Laal amma laal. Kanaa bar namni addunyaan sila akka dalaydee bar. Addunyaan nama deemee waa barreessu kana deddeemee waa barreessu. Dhaqee dukkaana barreessu. Deddeemee dukkaana irra deemee namicha waa barreessu kana maal jedhaniin boo afaan biyya tanatti? Harisiita nama hangana kafale siin jiru mootummaaf deem kafale hangana kafale joosa. Akkasimi dhaqee laalee gimmitii godhee kafale siin jaa. Maal beekamma? Gimmitii sanii fi hujii sanii fi barruu san likki beeka jechuudha. Yoo akkas hin taane namtichi maa hojii wal ta'ee deema abbaa qabeenyaatti hojii wal ta'ee kuta. Mana naa kottu jeen. Akkasii akkasii kiraa maniin hin jiru jechuudha. Namicha ganda keessa ergan kanaatu kabajaa hin qabne. Ka ganda keessa deemee nagarree biiroo waa sassaabuu maal jedhaniin biiroo waa sassaaban tan tamaarree deemanii waa kakataman tan hin jirtu naggaadee hojii wal ta'eetuma achumatti waa takka hin qabu jee deemaa achuma duubaan dhufan jechuudha. Yoo hin beeku barreessu ya'lamuuna maa tafal hojii sanii fi beekumsa hojii sanii hin qabu ta'a. Firummaadhaan fidanii achi kaayan fa'aadha. Gartee amma amala malaayikaan kun ya'lamuuna ni beekan maa taf'aluun waan isin dalaydan beekan. Hojii san beekan. Si gartee amma bar silaa bar addunyummaanuu hangana dalagatte bar hanganumattu hanganuma silaa dalagatte. Hanganuma silaa dalaga namichi waa barreessu kan kamaarree jiru kan kabajamaa kan hin agarree tokko tokko yoo gugubbootti kan nu diddee waan guddaa si katabaa deemee si katabee Achi si ganneessa maallaqa. Diddeemi haqa kiyya waan naa kennu. Waan ati dukkaana keetuu hin ga'u wanni ati inni si barreesse. Dukkaana kee walii yoo katabaniu hin ga'u jechuudha. Maaliif jennaan harkaan deemuu didee yaa. Gartee immoo dukkaanni keetuu qarshii 200,000 400,000 si barreessan. Dukkaanni keetuu yoo hisaaban 200,000 200,000. Meeqa si barreessan? 400,000 jechuudha. Hijaa si baha deebi'e hijaa. Maal jennaan Awliyaa waan barsiisanii yaa awliyaa harkan barsiisanii. Duba namtichi ni du'a. Asiis kannee achiis waa bakka meeqa kanna ni du'a. Ati imma kiraaman kaatimiin kana bal'isi irraa fudhadhu an takkaan si himeemi. Namuma waa barreessu biiroo namni gizee daleeydan gizee waa daleeydan waan akka biiroo gizee barreessan namicha waa barreessu akka gaarii filadhaa. Ka waa barreessu takka ka barruu beeku lama amanamaa namicha waa barreessu kana. Dubbiin eessa jirti meetaa? Bakka waa barreessan sana jirti dubbiin. Dubbiin guddoon amma gizee waa maraxan laalme halaa fi bakka takka gizee waa filan dura taa'aa itti aanaa barreessaa. Akkasii bara akkasii filamaa bara. Akkasii barreessaa malee dubbiin hin deemtu. Dubbiin eessa badde ni beektaa? Bakka barreessaa kana badde. Asii dubbiin fayyadu. Barreessaan amanamaa taanaan namtichi waa barreessu san nama tamaam taanaan dubbiin toltee beeka. Yoo waan hama hin barreessu jettee dhiisuu ni dandeessa. Yoo waan hama barreessi hin jaan. Akkasimi dubbiin waan ati barreessitu kanaa bar boru boru magaalaa dhukkee irraa kaasaa bar. Waan barruun taa'u tanaa bar boru wanni dhalaa bar gaara ta'ee namarra jigaa bar. Tanaa biyya waliin diigaa bar. Laalamma barreessaa filadhaa hogguu waa dalaydan biiroo teessa kaampaanii dirijjitii nama waa barreessu akka gaaritti hancufa liqimsee barreessu. Garteeme? Akkasii bara. Akkasi filatta nama amanamaa. Akka jettee bara eenyu maqaan isaa eenyu mucayyoon Shu'eeb akkeetti. Inna khayra man ista'ajarta qawiyyul amiin jette. Yaa abbaa keenya nu daleessisii gurbaa kana. Namni ati nu daleessisuu qabdu nama jabaa amaanaa jabeessu ta'uu qaba. Namni jabeenyaa fi amaanaa gidee waliin qabaate kam? Nama subii salaatee dalagaa seenu. Jabeenya ma jabeenya miti? Subii salaatee subii salaatee faxara harka fudhatee jechumaan dalagaa seena. Faxarri isaa halkan dalagamee jira leeylii. Jaartiin gootee fiddeemte. Faxara isaa fidatee masgida subii salaatee faxara isaa isa nyaata biiroo keessa nyaata faxara isaa. Jaba moo jaba miti? Jabaa jechuudha. Jabaa. Iraftii sa'a 4 maaree yeshaayii yeroo yeshaayii gizee fi jinni hin beeku. Ni dalaga. Yoo fedhe za'aa jaha biiroo keessa hin galu. Jaartiidhaan laaqana naa fidi jaan achuma keessa biiroo keessa nyaata nyaata. Jaba moo jabaa miti? Deebi'ee amma sumni takka niira lama hin tuqu. Namni gizee waan lamaan kana olii dhabe. Amanummaa fi jabeenyummaa dhabe. Amma malaayikaan kun maal qaban ni beektaa? Malaayikaan lamaan malaayikaan lamaan kun jabeenyummaa fi amanummaadha qaban. Kabajamoodha. Kiraaman kaatibiin jechuudha. Ya'lamuuna ni beekan waan dalagan san maa taf'aluun waan isin dalaydan beekan waan isin dalagin isinirran kaayan jechuu bar waan isin dalaydan ni beekan jechuudha. Dubbiin tanaa bar addunyaan wanni laaqamteef tanaa bar wanni tanarra isin tureef inna khayra man ista'ajarta al-qawiyyal qawiyyul amiin jechuudha. Nama jabaa imaana qabu amaanaa qabu nama kana dhabde addunyaan. Innal abraar innal abraara warri toltuu dalagu lafii naciim qananii keessa tahaniya guyyaa qiyaamaa guyyaa galataa san guyyaa galataa warri toltuu dalagu lafii naciim qananii keessa tahan qananii manaa qananii yaabbii Qananii nyaataa, qananii dhugaatii, qananii keessatti ta'an. Maa laa caynun ra'at, walaa uzunun sami'at, walaa khaxara alaa qalbi bashar. Adattu li'ibaadiyya saalihiin nin qopheesse gabrootan kiyya gaggaariidhaaf maa laa caynun ra'at waan ijjiis hin arkin waan walaa udunun sami'at waan gurri hin dhageen walaa khaxara alaa qalbi bashar waan qalbii namaarra hin yayyaa'in qalbiin namaa yaaddeetu hin beektu. Teknooloojii addunyaa kanarra guddaa waan karoora keessa hin galin addunyaan ni teknooloojii ni guddifna jaanii addunyaan karoora keessa hin galchin guddaa bakka sammuu namaa keessa karoora keessa illee dhufu ilaalu milqiyaama. Hangam feete addunyaan tun guddattu hangam feete teknooloojiin guddatu karoora namaa keessa waan hin dhufne ilmi namaa yaaduu hin dandeenye. Waan akkasii qopheesse Rabbi. Gartee falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Lubbuun tun waan Rabbiin ol kaayeef gammachuu ijaatirraa waan das nama godhurraa hin beeytu lubbuun tun hin beeytu. Kanuma agarti addunyuma tana agarti fooqii dildila kanuma agarti. Kanuma agarte kana isii hewasa malee waan Rabbiin ol kaayeef hin beeytu. Hin beeytu bara. Wa inna al-fujjaar warri jallatee lafii jahiim ibidda jahannam keessatti tahaniya. Wa inna al-fujjaar warri jallate lafii jahiim ibidda jahannam keessatti tahaniya. Kaafira baan kaafira. Yaslawnahaa seensifamanii keessa waadaman. Yaslownaan kun seensifamuu fi waadamuu waliin hiikkaa kana. Yaslawnahaa seensifamanii waadaman. Waadaman. Ni waadaman jechuudha. Yawma diin guyyaa galataa jahannam keessatti waadamaniya. Itti waadaman. Waadaman jechuun kullamaa nadijat juluuduhum baddannaa juluudan ghayriha. Hogguu coraan isaanii kun gubatee dhume coraa biroo itti jijjiirra jechuudha. Kullamaa khabat zidnaahum sa'iira. Ibiddi hogguu laafte ibidda gubbaan itti idaanama. Ibiddi gubbaan dabalama. Coraan hogguu gubatee dhume coraa biroo uumaaf Rabbiin. Qaama namaa kanaa coraa dhukkubsatan agarsiisa. Qaama namaa kana bar kasi balbalu coraadha bar. Laal ilmi hogguu jirattummaa ilmi hogguu jirattu hogguu dura seentisa si dhukkuba takka gasseennaan si dhukkubu. Si keessa illee haa kochisu si dhukkubu. Foonii meeqa nama dhukkubu. Coraa kanaa si dhukkuba laal ilmi sin dirree takka gizee akka a jette takkitii duraa sana. Coraa gad dabarraa si dhukkubu. Maal inni kun? Wani nama agarsiisu kan nama dhukkubu coraa. Alarjii gizeetti si beelal ni mi'aawa akkana goota. Ni mi'aawa. Foonii miti akkasii mi'aawu sun coraa kana mi'aawa. Gizee hoyxee hoyxee gad lakkiste sim si jaa foonii miti habbal si yoo san coraa kana. Gartee amma dubbiin asi jirti imma coraa kanarra jirti jechuudha. Yaslawnahaa ni waadaman yawma diin guyyaa galataa ibidda kana keessa waadamanii jahannam keessa waadaman. Wamaa hum isaan waan ta'an anahaa ibidda kanarraa bighaa'ibiina fagaatoo waan ta'anii irraan fagaatanii keessa dawaaman malee keessa zalaalam jiraatan malee yeroo takkaafillee irraan fagaatanii irraan fagaatan. Maqanii ibiddarraa maqanii hin ta'an. Hoggu takka irraa maqanii hin ta'an jechuudha. Wamaa hum isaan waan ta'an anaha ibidda kanarraa bighaa'ibiina fagaatoo waan ta'anii irraan fagaatan. Irraan fagaatan. Halaalatti halaalatti ibidda kanarraa halaala jiraachuu hin danda'aniya. Itti dawaaman malee keessa zalaalam jiraatan malee. Keessa zalaalam jiraatan malee. Khaalidiina fiihaa abadaa kajosan. Wamaa adraaka maaltu si beeksise yaa obboleessoo? Maa yoomuddiin guyyaan galataa waan inni ta'e maaltu si beeksisaa? Ni beekta guyyaa kana. Hangam takka jabaadha guyyaa. Hangam takka guyyaan kuni hangam takka ulfaataa guyyaan kun ni beektaa hiyaa maaltu si beeksise? Maaltu si beeksise? Wamaa adraaka maaltu si beeksise yaa obboleessoo? Maa yoomuddiini waan guyyaan galataa ta'e. Guyyaan galataa waan inni ta'e ni beekta. Hangam takka ulfaataa hangam takka guyyaan kun jabaa ni beektaa yaa. Summa ammallee maa adraaka maaltu si beeksise yaa. Maa yoomuddiin guyyaan galataa waan inni ta'e maaltu si beeksise yaa. Maaltu si beeksise waan inni ta'e ni beektaa. Hangam takka ulfaataa hangam takka jabaa. Yooma bar guyyaa laa tamliku hin dandeenye bar nafsun lubbuun takka linafsii shee'an lubbuu takkaaf shee'an bu'aa takka buusuu hin dandeenye rakkoo takka irraa deebisuu hin dandeenye bu'aa takkaas buusuu hin dandeenye rakkoo takkaas irraa deebisuu hin dandeenye yookiin bu'aa argachuma yookiin rakkoo sirraa deebisuu hanga namaa misiin guyyaa lubbuun takka yooma guyyaa laa tamliku hin dandeenye nafsu lubbuun takka aangoo qabaattee lubbuun takka yoo qabeenya qabaattee lubbummaan takka Linafsi lubbuu takkaaf shee'a waa takka godhuu hin dandeenye. Bu'aa buusuu keessattis rakkoo irraa deebisuu keessattis hin dandeenye. Takka bara. Addunyaa bar yoo yoo khasaarte bohoo sii guuranii bar. Addunyaa yoo khasaarte, yoo hongoyte, dhadhawottee raasammaala fixattee yoo galte, bohoo sii guuran. Qarshii qarshii ganda gabaree irraa eegalanii hanga saappiyaan bohoo bohoo jaanii bohoo sii guuran. Xiqqashollee taate sii dandamachiisan. Istoorallee sii banuu baatan, dukkaana tokko sumaaf banan. Dukkaana xiqqaa tokko. Kafaantaa fi kaardii itti gurgurattu tokko sumaaf banan. Akkasiin eesii godhamu isin godhe. Eesii godhan gosatee gosatee iyyitta, jammaata iyyitta, afoosha iyyitta. Afooshaa jira, jammaataa jira, gandaa jira, lammii jira, gosaa jira. Itti iyyatta. Akkasitti xiqqasho illee taatu akka jirutti markaba dib godhuu sanii gaalaan dib godhullee yoo sii dadhaban, jeebloo akka banattu sumaaf godhan. Akkasimi waan masruufaa, waan ijoollee itti guddifattu walitti baasaniitumas bahoo sii guuran. Bohoon beektanis bahoo sii nu guuran jechuudha. Addunyaa akhiraa bahoo namaa guuruun hin jirtu. Jirtu. Man batta'a bihi amaluhu lam yusri ilayhi nasabuhu. Namni dalagaadhaan kufe, salaataan duwwaa bahe, soomanaan duwwaa bahe, amaanaa jabeessuudhaan duwwaa ka bahee, gosti isaa dirmachuu hin dandeessu jee rabbi nabiin akhiraa. Asitti gosatee sii dirmataan, lammiitee sii dirmataan, achi salaataan yoo kufte, soomanaan yoo kufte, gosti sii dirmachuu hin jirtu. Falaa ansaaba beeynahum ji'a inni tokko boo. Mee ati san qareme. Wanufiqa fi suuri, fanufiqa fi suuri maal jee? Falaa ansaaba beeynahum jenne, gosummaan hin jirtu jee. Lammii too, gosotoo jettee iyyattaa baramma. Tokkicha abalu, ilma abalu jettaami amma. Akkasitti ka horbeessa fiduu fi ka gaala sii hidhuu fi ka maallaqa guduunfatee dhufuu fi akkasiin ee sii dhufan jechuudha. Achi hoo achi hin jirtu. Yooma yafirru mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa banii, likulli imri'in minhum yooma izin sha'anun yughni. Namu dantaa isaatu dantaa namarraa isa duroomsa. Namu nafsi, namuu nafsi jaa. Haati ilma, ilmoon haadhan beektu. Ilmi abbaan beeku. Abbaa jechuun wayii sifaa xaalaa sana irraa maqa. Abbaa irraa maqa, ilmi gizee abbaa gizee harka irraa maqa jechuudha. Araba ilmi abbatti garaan jabaatu bara. Ilmoon haati ilmotti yoo garaa jabaatti, haati ilmoo irraa meexxii, ilmi abbaa irraa maqa guyyaa sana. Maaliif jennaan, anuu tiyyaafuu yoon arra bahe waan jiru jira. Yooma laa tamliku hin dandeenye nafsu lubbuun takka linafsin lubbuu takkaaf shee'a waa takka godhuu hin dandeenye. Walaa hamtuu irraa deebisuu hin dandeessu, walaa bu'aa buusuuf hin dandeenye. Wal amru amriin yooma izin guyyaa san lillaahi tarabbiitiya. Amriin tarabbiitii guyyaa san. Isaa caayaa afate itilleen ka Rabbiiti. Dhaddachi keenyuti? Dhaddachi ka Rabbiiti guyyaa san. Qul inna al-amra kulluhu lillah, laysa laka min al-amri shay'un, alaa lahu al-khalqu wal amru. Amriin teenyuti? Amriin ta Rabbi, amriin teenyuti. Addunyaa Rabbiin amrii mootota addunyaatti kennee jira. Mootiin addunyaa amriin harkaa ni qaba. Wakiilummaa kenneef. Wakiilummaa kenneefi itti kenne. Wakiilummaa kennee jira Rabbi. Amrii kennee jira. Wakiilummaa jedhanii kan. Wakiilummaa itti kennee hogguu warriin agarree wakiilummaa kana fudhatee amrii akka Rabbiin fadhu sanitti eege, kuni guyyaa qiyaamaa badhaasaa kan namaaf. Warri immoo wakiilummaan kanneefi wakiilummaa tana nyaate, amaanaa tana nyaate immoo, kunis gaafa san seeraaf dhiyaate. Wal amru yooma idin amriin cufti ta Rabbiiti gaa. Achi wakiilummaa nam tokkoon kan asitti bari wakiilummaa na kannaa bara. Mootii si godhee biyya takka irra wakiilummaa si kanna. Atiin mootiidhaa sin jaa. Achitti immoo maliki yoomiddiin. Mootiin guyyaa galataa eenyu? Limanil mulkul yoom lillaahil waahidil qahhaar jechuudha. Amriin eenyuti? Amriin ta Rabbiiti jechuudha. Addunyattis amriin tanuma Rabbiiti bara. Jechuun waa'ee shari'aa keessatti immoo waa'ee diin keessatti amrii si kanne feetu ni jallifta waa'ee shari'aadhaa feetu ni diriirsita. Amrii amriin abbaa manaa amriin maatiidhaa abbaa manaa harka jirti. Amriin qabalee tokkoo liqawanbar harka jirti. Akkasuma akkasumatti amriin biyya tokkoo mootummaa akkana hiree fixe. Waa'ee shari'aa keessatti. Waa'ee immoo qaddaraa keessatti nam tokkotti hin kanine waa'ee qaddaraa keessatti ammallee harkuma isaa jirti addunyaallee waa'ee qaddaraa. Fakkeenyaaf miskiinummaa si fiduu isaa si fida. Dhukkuba si fidu isaa si fida. Aangoo irraa si shaaru si shuumu isaa si fida. Ilmoo si kannu sirra ajjeesu tun amriin eenyu harka jirti ammallee riskii si kannu si dhorkachuu tun ammallee amrii nam tokko isaa wajjin qabu tan. Waa'ee shari'aa immoo waa'ee kitaabaa waa'ee amantiidhaa amrii si kanna. Feetu ni didda feetuus ishi jette feetu hin jette. Feetu karaa jalla deemte feetu karaa qajeelaa deemte. Amrii akkatti raabse addunyaa tanatti amrii ni kanne ni raabse wakiilummaa beektaa wakiilummaa kanne achi hin jiru wakiilummaan hin jirtu akhiraa amma si gala jira waa'ee qaddaraa keessatti ammallee amriin teenyuti waa'ee qaddaraa keessatti amrillee amriin tarabbiite mallee amma namni tokko waa si godhuu hin danda'u yoo rabbii si katabe malee akkasuma akkasumatti riskii sirraa muruu hin danda'u yoo rabbii si katabe malee Amri eenyu harka jirti? Rabbi harka jirti. Garuu namuu waa'ee dhuunfaa isaa keessatti shari'aa keessatti diina keessatti amri eenyu kanne amri diin amri diin nu kanne jechuudha. Kitaaba kana itti buluu amriin harka keenya jirti diduunis harka keenya jirti. Akkasii moo akkasii miti? Garuu immoo alaafinnatii walii ol qabna. Abbaan manaatii fi Liqawanbarii fi mootiin biyyaa wal qixaa miti amrii haa qabu. Akkasii akkasii miti. Walii ol haa ta'u. Namuu hanga naannoo isaatti aangoo numa qaba. Aangoo numa qaba jechuudha. Ee garuu immoo walitti deebisi guyyaa akhiraa eenyu qaba amriin wal amru yooma izin lillaah. Amriin guyyaa san tarabbiiti. Caayaan dhaddachi keenyuti karabbii qofa hin jiru. Itillee isuma qofa afata. Namni biroo taa'ee murtii godhatu. Caayaa, firdi beetii, maarree jedhanii wakiilummaa san cufa nama harkaa fuudhe jechuudha. Abba tolchees itti badhaasa, abba wanni godhees yaa obboleessa rabbumaan guyyaa kana najaa nu haa baasu. Suuratul Takwiir jedhaniin suuraa tana. Suuratul Takwiiriin isiin tun suuraa Makkaati. Suuraa Makkaati. Lakkoofsi isiidhaa 86. Tartiibni isiidhaa 7. Isiin tun eega suuraa masadii buute. Aayanni isiidhaa 29. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Bismillaahi maqaa Rabbiitiin inin jalqaba. Arrahmaan. Ka rahmanni isaa dachii tanarratti waa hunda wal gahe. Jallaa qaceelaa. Muuminaa fi kaafira. Saalihaa fi xaalihaa wahuma takka illee hin hanqanne. Arrahiimi ka nama isatti amane qofa aakhiraa rahmata godhu. Maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Idha shamsu kuwirat waytaa aduun maramte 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 dhaamtee lambaa gaaza fixatte taate akkasii bar aduun maramte jechuun bar hin iftu jechuu bar ifa ifan qabdu jechuu bar waytaa aduun maramte jechuun khalaas ifni siidhaan jiru akkasumatti hin jiru jechuudha. Addunyaa ajaa'ibaati. Waanuma addunyaa tana eeggatu. Ulee muramtee addunyaa tana eeggattu. Idha shamsu wayita aduun kuwirat maramte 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 maree rabbii ibidda darba aduu tana ibidda darba. Maaliif jennaanu gabbaramuu turte egaa. Innakum wamaa ta'buduuna min duunillaahi hasabu jahannama antum lahaa waariduun. Isinii fi wanni isin gabbartan Rabbii achitti qoraan jahannam taatanii. Aduunis ibidda seenti. Fa'idaa bariqa albasar. وخسف القمر وجمع الشمس والقمر انجو جاء في أجو ولين ربي يبي در لچو ولين قبي مال جيني نسني كبرمي أجو نسني كبرمي إنكم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم إسني فوني ربي أشي جبرتن يبدا جهنم قرآن جهنم تاتني مالف ورا جبر سنتك إيش ديم warra isii gabbare san ganama gizee aduun baate warra kana jee biiftuu san akkasi gabbaruu jira hogguu seentu akkasitti gaggeessuu jira akkasim dhaamti jechuudha dhaamti bara aduu jechuun wayii waan sabaa taate owwisiidhaa bara dur gaafa nuti ijoollee wanni xiqqaa tokko asirra kaayanii laal harkarra keenyee si guba wanni san owwisiidhaa waan san takkaan taphanne isin tapha san Ife aduu tanaas argite asirra gizee keessee harki kee xiqqoo malee si dhuchaa'u oowwa san harkise oowwi aduudhaa hangam takka humaa namicha tokko aduudhaan kabaasxaa bilcheefatee hin beeka kabaasxaa bilcheefate aduudhaan dhiyoo tana biyya faranjii keessatti oowwa aduu kana waan has harkisu tolchanii daabboo meeqa buuse boo tokko daabboo Dhugaan isin jedha qinxaa cufa buusan aduudha. Meeshaa isii kana oo kana harka harka. Bara waan dhiyoo tana harkeen sii maa bara. Akkasii. An kanin gaafa ijoollummaa arke waan xiqqaa asirra kaayan san harkisee si guba si guba. Waraqaa shiduu ture waraqaa jala keenyee gaafa ijoollee waraqaa jala keenyee itti dhiifna osuma agarru waraqaan tun shidanti. Waraqaa shidaa bara hawwee aduudha. As teessee aduurraa waraqaa shida jechuudha. Kana ija kiyyaa arge gaafa ijoollee. Mee har'a isa jirti? Sitti hin dhaga'amu laal dubbiin tun dubbii isaa waa sitti makaate. Iza shamsu wayita aduun kuwirat. Maramte. Maramte. Ibidda darbamte laal lambaa gaaza fixatte taate. Wa iza nujuumu wa iza nujuumu nkadarat wayta urjiin harcaate callee citte taate bakka sii gad lakkifte jechuudha. Urjiin akkan tartiibaan dalaga jirtu tun ta hujii gaggeessitu tun harcaate bakka sii irraa gad lakkifte sossoote jechuudha bakka sii irraa deemte jechuudha. Dalagaa gad lakkifte jechuudha. Harcaate. Urjiin harcaate. Wa idhal jibaalu wayta gaarri suyyirat deemsifamte. Deemsifamte. Gaarri bakka irraa sossohee deema. Hogguu san maal ta'a? Ni dhukkaawa. Bakka irraa ka'ee sossohee jechuun hashawwa deebi'a. Gaarri kana ititaa kun, akka raggi'ee taa'u kun, akka dachii qabee biloona dachii chikaala dachii ta'e kun deemsifamuu suyyirat. Wa izal jibaalu wayita gaarri suyyirat deemsifamtu deemsifamtu. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي إيه نسفا سيغافتني غارة ربي ni dhukkeessa jiini'a dhukkaawa jiini'a gaarri إيه وإذا العشار عطلت ويتا إيه غاري غالي عطلت لكفمت غالي عشار وچون Ee dorrobaan gaalaa dorrobaan gaalaa ka baatii 10 garaa qabu ka dhaluu dhaluu jedhu kun ka baatii 10 garaa qabu jechuudha. Dorrobaa gaalaa cishaar jechuudha. Wa idhal cishaar wayita dorrobaan gaalaa ka baatii 10 garaa qabu ka dhaluu dhaluu jedhu kun Cuxxilat, lakkifamte yaa, lakkifamte. Maaliif? Dagatame. Gaalli kun dagatame. Beeki gaala, gaala hin agarree baatii 10 garaa qabu dorrobaa kana. Wajji bulaa beeki abbaan. Jala bulee jala bula. Ka ciisaa jala bula jechuudha. Jala bula. Kophaa hidhee jala bula isa. Gaala ka isaa kophaa hidhee jala bula. Halkan rafee oggu meeqa dammaqee ilaala. Yooma cinimuun itti kaati saalfataa yoom saalfataa amma amma saalfata dhiiroo amma na saalfataa jee ifaa itti ibsee ilaala. Amma leecalloo leecalloo kaa. Abbaan gaala saniitu rakkoo jirtu keessa gaaluma sanuu to'achuu dhiisee lakkisee. Rakkoo jabdu gaa bilaashii miti. وإذا العشار wayta dorrobaan gaalaa عطلت lakkifam lakkifamte dagatamte dagatamte abbaan isii dagatee biraa deeme ka amma dhaluu deemu kan ka dhaluu dhaluu jiru kan. وإذا الوحوش wayta bineensi bineensi gaaraa حشرت wali qabamte raaree takka wali qabamte leencaa qeerrensaa waraabeessaa wuxuush jechuun bineensa bosonaa bineensa majaa garteemi kun wali qabame raaree takka wali qabame dhama'ee baaragee baaragee maaliif rabbi wali qabe maaliif murtii isaanii gidduu godhuudhaaf حتى يقضى لشاة الجلحاء من الشاة القرناء hanga re'ee shanyoo dhaaf kafalutti re'eettii gaafa qabdurraa kafalutti jechuudha. Raaree takka waliif fidee gadamsii waliin awu gaara keessatti hoolaan gaalaa waliin awu re'een gaaraa waliin atu wal atiimi kana cufa rabbi fidee akkasii walirraa kafalaaf. وإذا الوحوش wayta bineensi bosonaa bineensi bahaa'imni afaan hin beekne حشرت wali qabamte raaree takka wali qabamte murtii isaan jidduu godhuudhaaf jecha. وإذا البحار wayta baharri سجرت shidamte baharri shidamte. Addunyaan tun harka afurirraa harki sadii bishaan. Harki afurirraa harki sadii bishaan. Yoo harka sadii ol dachii barodoo sittuma ideeti. Gaara barodoo sanii fi dachii hancabbii sanii sittuma ideeti. Meeqa ta'a jechuudha? Harka sadii ol ta'a jechuudha. Harki goggogaan hin qabne waa xiqqashoo jechuudha. Harki goggogaa harka afurraa harka tokko hin gogu goggogaan. Baharri harka dhibbarraa harka 75 baharri bishaan. Barodoo irra deema dachii barodoo irra deema. Barodoo irra deema meeqa godhi? Haa 80 godhu. 80 godhu. Meeqa hafe jechuudha? 20 jechuudha. Barodoo gizee irra idaate 20 jechuudha. Harki sadii yoo harka sadii ol bishaani addunyaan tun. Bishaan kun deebi'ee hogguu gubata. Naafta deebi'e ifiifuu, petroola deebi'e, gaaza deebi'e, shidame ifiifuu shidame. Arra immoo waan shidame dhaamsa arra. Amma gizee bakka tokko gubate isaa sadagaa bishaan fidee dhufa jechuudha. Bishaan saniin ibiddi dhaama jechuudha. Bishaanummaan ibidda dhaamsan ifiifuu kan shidamu gizee ta'e hoo. Maaddaa shidamu gaaza gizee ta'e naaftaa gizee ta'e innummaan akkasii jechuudha. Ibidda deebi'e innummaan kan shidamu. Kadhaamsuu miti arra kadhaamsuu miti bishaan gaafa sana immoo kan shidamu ifiifuu shidama jechuudha. Maalitti deebi'e naaftaa yoo maalitti deebi'e petroola deebi'e yoo maal jedhaniiti gaaza deebi'e baanziila deebi'e jechuudha. Dhaamsuu osoo hin ta'in isaa shidama jechuudha. Hogguu san maal taate addunyaan shidamee dhume egaa hogguu shidamee dhume maaltu hafe goggoyde egaa addunyaan goggoyde. Wanni bishaan jaan dachii tanarra hin jiru. Wanni hafe dachii xiqqoo sanii hafe jechuudha. Addunyaa ajaa'ibaati abboleessoo. Bineensi keessa jiru nan gaafatin. Halluu naa fi kun eessa dhaqa jettee nan gaafatin. Bishaan sanii ni gubee bishaan. Isaan hoo eessa dhaqan ni xabbasamanii jettee nan gaafatin. Allah langarumaan si hiikuu danda'a. وإذا البحار wayta baharri سجرت shidamte ifiifuu. Baharrummaan sanuu shidame. Kadhaamsuu miti. Ka shidamu ta'e inni fuu. Ka shidamu. Naaftaan shidamu. Naaftaan shidamee hidhuma moo hin dhumu? Amma gaaza kana gizee bitattan shidanii ni dhuma moo hin dhumu? Akkasi shidama inni nu. Shidamee jechuun ni dhuma moo hin dhumu? Dhuma jechuun innummaanu shidamee dhuma jechuudha. Gartee amma sujjirat shidamte. Akkami shidame? Ififuu ibidda ta'e jechuudha. Innummaan sun ibidda. Ka shidamu ta'e jechuudha. Arra immoo ka shidamu bishaan ni dhaamsa moo ni shidama arra? Arra ni dhaamsa arra bishaan. Inni ififuu gaafa san ka shidamu ta'e jechuudha. Gartee maaltu si dhaga'ama mee ati? Maaltu si dhaga'ama? Inqilaaba jechuudha bara inqilaaba. Inqilaaba jechuun mafanqalaa jechuudha mafanqalaa. Addunyaa tana Rabbiin mafanqalaa godhe jechuudha. Mafanqalaa jechuudha. Wanni sujuudaan deemtu wanni ati kallattiin eegdu kara biroo sossoo eegalte. Wanni bita deemtu mirga deemuu eegalte. Xaliilli ni boorawe. Akkasii akkasii miti. Diigaminsa aalama, diigaminsa aduun dhaamte jechuun, urjiin harcaate jechuun, gaarri dhukkaawe jechuun, maal si garsiisa? Diigaminsa aalamaa. Mana tokko miti beeka. Diigaminsa aalama akkanatti amma namni jaaruu jiru kun diigaminsa gizee Rabbi irra gaggeesse. Inqilaaba jedhanii ni barsan inqilaaba. Mafanqalaa mafanqalaa uumama jettan boo addunyaa irratti Rabbiin mafanqalaa uume. Aduun dhaamtee urjiin harcaatee gaarri dhukkaawee samiin yooma takuunu samaa'u kalmuhli kajoo jira samiin maal taate miikaa ibiddi tuqee yoo tatarsaate dhoote hin jiru Maaltu argame amma? Wanni cufti wanni baratame san wanni aadatti namni beeku san aadaa isaa gad lakkise. Waan dur beektu san bakka beektu san irraa dhabde. Waan dur arkutu san bakka itti agartu san irraa dhabame jechuudha wanni san. Gaarri dur akkana agartu san bakka isaan jiru. Samiin bakka siin jirtu. Urjiin bakka siin jirtu. Waa cufa bakka isaa gad lakkisee. Xaliilli boorawee diigamiinsa aalamaa jechuudha. Diigamiinsa aalamaa. Gartee ma? Bineensi walitti qabamee naannoo tokko dhufe. Yaa obboleessoo laa hawla walaa quwwata illa billah. Wa idhan nufuusu zuwijat. Wayita lubbuun namaa qaamatti qindeeffamte. Lubbuun qaamatti deebisee lubbuu qaamaa wajjin walitti qindeessee qabrii irraa kaate kaa walitti deebisee jechuudha. Qindeeffamte lubbuun namaa. Maaliin qindeeffamte? Qaama qindeeffamte. Duraan qaamni kophaa awwaalamee jira isiin bakka biroo jirtiimi walitti qindeessee jechuudha. Walitti qindeessee bakka takka fide. Wa idhan nufuusu wayita lubbuun namaa zuwwijat qindeeffamte qaamatti qindeeffamte. Qaamatti qindeeffamte. Yoo wa idhan nufuusu wayita lubbuun namaa zuwwijat fakkaattuu isii qindeeffamte fakkaattuu isiidha lubbuun namaa tun. Uxshuru alladhiina zalamuu wa azwaajahum. Warra miidhaa dalage warra isaan fakkaatu wajjin wali qabaa jaa Rabbiin. Warri farshoo warra farshooti wajjin. Warri zinaa godhe warra zinaa godhe wajjin. Warri dhala nyaate warra dhala nyaate wajjin. Namuu nama isa fakkaatu wajjin qiyaamaa dhaabbata jechuudha. Warri warri nama gatu warra nama gatu wajjin. Wanjalli namaa wal dhabu yakki namaa wal dhabu warri yakka eenaa tokko qabu fakkaataa isaatii wajjin. Wa idha nufuusu wayita lubbuun namaa zuwwijat fakkaataa isii qindeeffamte fakkaataa isiidha. Zaalimni zaalimuma akka isaa jechuudha. Kasa fakkaatu diliidhaan noocii qabaame namu gosti diliidhaa namuu gosa. Wanjalanyaa wal dhabaa bara. Ammaa wanjalanyaa manni hidhaatu wal dhaba. Manni hidhaatu amma gizee si hidhaman si hidhan warra wanni hidhaatu jira. Warra wanjala warra wanjala hattuu warra nama gudeedu warra nama hatu warra warra kana manni hidhaa isaanii kophaadha. Akkas manni hidhaa isaanii. Warra immoo siyaasaa jedhanii jira. Warra siyaasaaf qabanii hidhu mootummaan siyaasaadhaaf. Biyyarraa sodaatee, mootummaarraa sodaatee, kanaas manni hidhaa isaanii kophaa. Walitti hin idaanu. Warra siyaasaatii fi warra waniidhaa jira. Namuu nama isa fakkaatu hojii dhaabbata. Firdi beetii gizee dhaabbatu. Akkas jechuudha. Wayizan nufuusu wayita lubbuun zuwwijat fakkaataa isii qindeeffamte. Ka isii fakkaatu. Wayizal maw'uudatu wayita intaleen jirtuu awwaalamte. Su'ilat gaafatamte. Ee intala hin agarre jirtuu awwaalatamtu san gaafatamtu. Gaafatamtu. Bi'ayyi zambin yakka kamii jecha qutilat ajjeefamte je'ee gaafatu. Yakka kam qabdaa si ajjeesan je'ee gaafatu. Tam intala xiqqoo arabni awwaaluu ture san. Arabni daa'ima awwaaluu ture. Gaafatu Rabbiin maaliif si gatanii je'ee gaafatu. Bee dubbiidhaa bar ka ajjeese san gaafachuurra ta ajjeefamte sana gaafatuutu irra hamaa beeka. Irra hamaa. Maaliif si ajjeesan yakka maal qabdaaf si ajjeesan jechuun bar eenyuuf deema? Ka ajjeeseef deema bar Rabbi. Ee ka ajjeeseef deema. Bi'ayyi dhanbin yakka kamiifi qutilat ajjeefamte ajjeefamte arabni dhalaa gatuu ture bara dhalaa fuudhee jallaaba geessee gurgura ka irra wayyaa ka irra wayyaa kaan xiqqeenyummaanii fuudhee gata ka intala guddoo dubraa gaara geessee intala isaa dubroo qarree irraa gad darbee ajjeesas ni jira Akkas jechuudha. وإذا بشر أحدهم بالأنثى زل وجهه مسودا hogguu jaartiin isaa intala dhalte jaanii isa gammachiisan fuulli isaanii dottaataaya gurraachoomee alawaa deddeebi'a jira. Min suu'i maa bushira bihi yatawaraa min alqawmi Fagaata bakka. Fagaatee achi gaara duuba taa'a. Min suu'i maa bushira bi. Hammeenya waan ittiin gammachiifamee sanii jecha. Kami jaartiin tiyya ilmoo dhalti jee mataa buusee taa'a. Ayumsikuhu alaa huunin. Yaa dhiiroo darrummaa tanaa wajjin qabee guddisamu. Am yadussuhu fi turaab. Moo biyyee keessaan baqeessee biyyee keessa kaaya. Kamiin godhamee jee itti yaada jechuudha. Dhiiroo darrummaa tanaa wajjin guddisamu. Moo niin awwaala akkamiin godha je'ee saa'a maa yaxkumuun waa hammaatee murtii isaan godhan waa hammaatee jedha Rabbi. Dhalaa irratti murtii akkanaa qabaatan jechuudha. Dhalaa irratti murtii hama akkanaa qabaatan jechuudha. Sanii gaafatan. Dhalaan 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 karran eeyduu dhalaan daangaan eeyduu Qottee, hakaaftee, dongortee, shaggootee, boollaa fi gootaraan guuttu kanuma jiru nyaattee fixxee miskiinummaa nu galchiti jedhan. Kanaafuu dhalaan tirfiin siidhaa miskiinummaan yeroo malee akka nu seentu abaara yeroo malee akka nu seenu nu gooti gaagura duwwisuu malee waan biroo faayidaan qabdu haaduutu jaanitti murteessan dhalaa jechuudha. Murtii akkanaatti kan wanni si ajaa'ibsu namni kun zamana fir'oownaa dhalaa meeqa ajjeesu turan dhiira ajjeesu turan. Fir'oowni ijoollee ummata banii Israa'el ka biyyatee gale ibidda tokko manaamaan Filisxeen irraa dhufee ibiddi tokko Filisxeen irraa dhufee biyya Misraa seenee jennaan warra asliin isaanii Filisxeen irraa dhufe Bani Israa'el jara kana keessaa mucaan tokko dhalatee aangoo sirraa fudhataa jedhan. Akkasi ijoollee dhiiraa ta'e Bani Israa'el ta'e dhalatu qalus seene jechuudha. Fir'oowna yuzabbihu abnaa'ahum wa yastaxyii nisaa'ahum jechuudha. Dhalaan gatu dhiira gateeti dhalaa isaanii lakkisaa jira. Maaliif dhiira gata? Dhiira keessaani ka angoo qabu sirraa fudhatu dhufaa jedhaniin. Faayidaa faayidaa angootiif dhiira gata jechuudha. Arabni immoo maaliif gata? Dhalaa gatan arabni. Manni dhalaa gataniif dhalaan maallaqa hin fidduu jechuudha. Dalaydee hakaaftee dongortee maallaqa hin galchitu jechuudha. Wanni isiin nu gootu maqaa keenya nu arrabsiisuudhaa boru. Zinaa gootee ala kanatti maqaa keenya bakka gurra ala nu baasuu qofaa tirfinsiidhaa fi miskiinummaa nu galchuudhaa jedha. Jedhan jechuudha. Arroo arroo kamtu kamtu idduu jira arra arra taableetaan kamtu idduu jira taableetaan. Arroo eenyu idduu jira? Dirijjitii DKT moo maal jedhaniin? DKT san gaafadhu. Dirijjitiin san waan inni lafarraa fixe. Dirijjitii tokko DKT hajaan tokko hin jiru. Akaawii gurgura akaawii. Akaawii ni beektaa? Akaawii akaawii. Kana gurgura kana dhalaan dheexee bitatti. Gawu. Kana hogguu jaarsa keetii hojii rafte liqimsiyaa. Kana osoo itti ida'amin dura liqimsii jedhaniin. Akkasii bara. Koorsii kana walii yaamanii koorsii kannaniif. Waxaat makalii yaammatanii koorsii kannaniif. Hin dhalinii adda faffageessi maarree godhii jedhanii kannaniif. Ni huqqatta sirra fuudhaa jedhanii. Yoo irra fuudhee kitaabaan sirra fuudha jedhanii. Akkasii hiraniif dawaa hiraniif. Bakka itti baasanii jira. Qarshii 300 dheeyxee sirraa dhiqan. Arabaa gadi jiraas. Araba bira kunnee jirraa bar. Arabni bar arabni tajaajilummaa tana ta biyyee awwaalee keessa kaayu bar. Kun immoo lilmeen kiniinaan. Garteemi meeshaa ammayyaatiin xarrazee baasa. Kamtu irra hama? Qureeshii Qureeshii irraa malee kanaa irra hamaadha bara. Kanaa irra hamaadha. Akkasii jechuudha. Yaa nabiyyi rabbii jedhanii gaaf tokko lola warra banii mustaliq ganda banii mustaliq tokko duulanii nabiin faan akkasitti dhalaalee ganda arabaa sana dhalaalee babbareedduu tana booji'an. Jaartii wayii bira jirti obsuu dadhaban. Dhalaalee tanarraa obsuu dadhaban. Nabiyyi Rabbi jaartiin isin bira hin jirtu. Firraa i'tizaala goonuu jaanii bara. I'tizaala jechuun kaa akkasitti jara kana itti ida'amnee kaa bishaan lafatti haa ganneenuu jedhan akka ilmoon taan hin godhinaa jedhe. Maa min nasmatin kaa'inatu lubbuu rabbiin kalee ni uuma jedhee katabe numa uumamti jeen hin godhinaa jeen hin godhinaa bishaan lafatti hin naqinaa jeen maniyyii lafatti hin naqin itti idaama bakka itti idaama kalas Maaltu dhufa? Kana nyaattu, akaawwii nyaattu, feetu asiin si kaayanii, feetu maarree keessa si awwa, gadaameessaa keessa si awwaalaniis lubbuu rabbiin ni uumamti jeesan numa uumamti. An dura amata diiddam dura amata diiddam moo kana dura wanni hin dubbisu ture gaazexaa afaan arabaa kanan dubbisa. Arabtiitii takkaan naa kanna. Guyyaa kamisaa bakka gaazexaa san daleeydii gaazexeessituudha arabtiitiin takka naa kanniti. Niin ergamaafi bakka naa kaniti. Achirratti hin dubbise eeguu taphataa kubbaa tokko Roomaariyoo ka jedhaniin tokko. Ani hin beeku isa san. Kijee bar gurbaan san afaan Arabaati kijee laal haadhaa fi abbaan kiyya jee wal tahanii akka ilmoon arkan sanirra wal tahanii jee. Wal tahanii akkasitti booda jeegaa osuma ayyoon tiyya tun kiniina nyaattuutiin garatti qabadhee jee. Sanii amma haa baasu haa baasu irratti wal mormanii jetteen jee aayyoon tiyya tokkicha kana niin dhalaa naa dhiisi jettee kadhatte jee. Tokkoo mi'aaya je'ee dhiise jee. Tokkichi san ana ta'e jee. Namtichi addunyaa geeba addunyaa fuudhee silaa ajjeesuu kaan. Gartee maali? Maaliif beektaati? Maaliif beekta? Hin beektu bar. Rabbiin wani rabbiin jeesan numa taate. Tokko misraa kanatti jaartiin isaa ama sadii kiniina nyaachise jaartii. Ama sadii kiniina nyaachisee ama sadii booda garaa godhatte amata afuraffaadha. Ee amata sadaffaadhaa garaa godhatte amata lama dawaa nyaachisee akkasitti booda gaaboo na dhiiseette obboleessa na godda'a wanni kuniti. Ilmoo tana ofirraa baasuun rakkoodha beekte. Dhiisettee kadhattee gaa dhalaan tun bar ilmoo numa feeti bar jaarsaas numa feeti ilmoos numa feeti. Akkasitti kadhattee booda akkasitti haaya jaanii dhiisan. Akkasi gizee garaa godhattee booda mana haakimaa dhaqan. Akkasitti jaatteen haakimtittiin dhuftee, aboo, mucaa tokkoo sii dhalate, maqaa isaa moggaasii jetteen. Maqaan isaa Maammadii jeen. Haakimtittiin lammadaa dhufteeti, ka lammadaa sii dhalate, maqaa moggaasi jennaanu maqaan isaa Ahmadii jeen. Haakimtittiin sadaffaa as baatee, ka sadaffaa sii dhalate moggaasii, maqaan isaa Musxafaadha jeen. Waan amma sadii guyyuma tokko kanneef Rabbi, waan amma sadii. Inni amma sadii dhoorkeemi kiniina nyaachise hin dandeessu. Maa min nasmatin jee nabiin, lubbuu Rabbiin kalee ganama ni uuma je'ee barreesse ni uumamti, lafatti hin naqinaaya. Lafatti hin naqina. Akkas jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maaltu si shaggar? Maa jaartii firraa miita huqqatte, osuma kana akaawii nyaattu huqqatte huqqatte, miskiintitti finniisni asii baheen silaa dhaltee bar irra irra wanni taate bar andi quxir taate silaa dhaltee bar iddeessi sii dhalti bar Abubakar sii dhalti, Umar sii dhalti, Hamzaa sii dhalti. Ma akkana qorqodaa taata? Qorqodaan gaarii miti, qorqodaa bar namni. Korsii namaa fudhatta, barnoota namaa fudhatta, barnoota kaafiraa. Akkasi meeqa ajjeefte? Arabaa gad jirtanii isin meeqa fixxan laal? Bi'ayyi zambiin qutilat, dilii yakka kamiif ajjeefamte? Yaa feestaalatti ajjeesan meeqa ajjeesan feestaala? La hawla wala quwwata illa billah. Ganda keessatti takka gaaf tokko mana hidhaatti ganda keessa firraa baaftee bara. Ganda keessa firraa baafte. Ganda kana keessa bakka firraatti baasanii jira. Ganda kana keessatti. Dheeyxee haakimni katabeef waraqaa. Kamaa jiru anaa dhalchiisee kajoo. Ganda keessa firraa baafteeti, haakimni kunis hattu meeqaa jira seeti. Hattu. Katabanii katabaniif. Ineenoo jee katabeef waraqaa. Maallaqa kanatti kanaanis. Waan addunyaan diriide malaa hawla walaa quwwata illa. Waa hedduu himuun hin jiru, karaarra jirra obboleessoo. Amma nu dabar nu biraa haa dabarru kalas. Gartee bi'ayyi zambiin, yakka kamiin ajjeefamtee yaa micoon tun? Araba akkasitti gaafata Rabbiin. Wa iza suxufuu akkas jechuudha. Fir'oonni dhiira ajjeese, Arabni dhalaa gatuu ture. Akkasii moo akkasii miti? Akkas jechuudha. Nuti illee bar yoo dhalaa taate irraa baasa amma. Yoo dhalaa ta'e. Yoo dhalaa ta'e amma bar doolaalaa nama gargaaru dhalaa ta'e bara amma. Ka biyya alaa gizee ta'e waa nama ergu eenyumma. Dhalaan hin gatinaa, waaqa isii eega faayidaa taata. Eega qonqoodhaaf nama gattan taatan dhalaan gatinaa, ofirraa dhisaa. Biyya Arabaa dheexee taawaa gargaartu isii. Ameerikaa dheexee taawaa. Namtichi ifiifuu isan ga'u, jaartii isaatiif ijoollee isaatiif hin ga'u ka dhiiraa kana. Miskiintittiin dhoysitee dhoysitee warra isaaniitiif gaduma baatee dooraara tokkollee ergitu eenyu beektaa? Isiidha. Ammarraa dhaabaa qaba qabarraa. Egaa faayidaa taate dubbiin, egaa faayidaa taate irraa dhaabuudha. Wa iza suxufuu, waytaa galmeen nushirat banamte, wayta galmeen banamte, galmeen akkana banamte, galmeen dalagaadhaa, galmeen ni banama. Guyyaa sana banameetuma fuula kee dura kasi qaraata. Wa kullu insaanin alzamnaahu xaa'irahu fi cunuqi. Ilma namaa cufa galmee dalagaa isaa mormarra raafnaafiya, mormatti baajii baajii beeyta, dalagaa tee cufa kasitti mormarra raafnaafiya. Wanukriju lahu yawma alqiyaamati, guyyaa qiyaamaa itti as baafna, kitaaban yaqra'uhu yalqaahu manshuura, kitaaba banamaa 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 akkana isa dura taa'u. Hunaraan nushirat hin jenne, kitaaba akkana banamaa, iqraa kitaabaka jedhaniin, banamaa kana qaree jedhaniin, iqraa kitaabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiiba. Atuu ragaadhaaf atuu if ni geessaa beek. Seera sirra mururra yoo si mursiisan irra hamaa beeyte, wanjala akkana jedhe jajaanii sirra qara'uurra kamtu hama ni beeyta? Mee ati murteessi yoo sin jaan, kanarra hamaadha hin jiru. Mee mee usaa usaa ati murteessi yoo sin jaan, kanarra hamaa hin jiru beeytani. Iqra kitaabaka. Kafaa binafsika alyawma hasiiba. Mee atummaan ifiin jii nuti siin hin jennu. Mee atummaan jii. Kanarra hamaan jiru seera muruu keessatti sirra muruurra mee atummaan ifirra muruu jechuu kanarra hamaan. Garteemma? Wayita suxufu wayita galmeen hujii namaa nushirat banamte kasib banamte. Wayita samaa wayita samiin kushixat iddoo isiirraa deemsifamte. Kushixat jechuun deemsifamte. Hallagamte jechuudha hallagamte. Akka halloo foon irraa hallaganii baasanitti. Halloo kamitti hallagan? Hallagee hallagee akkasitti foon irraa hin baasu akkasi hallagamtu jechuudha. Hallagamtu. Akkas jechuudha silaa hiikkaan wanni silaa. Wa'iza samaa'u wayita samiin kushixat deemsifamte bakka sitti irraa deemsifamte. Wa'iza aljahiimu wayita ibiddi jahannam su'ira shidamte. Shidamte. Wa'iza aljannatu wayita jannanni uzlifat mu'mintootaaf dhiheeffamte. Dhihoodhatti dhaluu mu'mintootaaf dhaluu taate. Hogguu wanni 12n kun argame wanni 12n asii olitti dubbanne kun hogguu argame Alimat beeyte nafsun lubbuun maa ahdarat waan qopheeffattee beeytiya waan qopheeffatte kheyrii qopheeffattees gaafa san ni beeyti sharrii qopheessitees ni beeytiya gaafa san ee kitaaba irraa qara'uudha chibbeeyti waa cufa chibbeeyti jechuudha halaakamuu isiitii fi Najaa ba'uu isiidhaa achi beekti jechuudha. Wagguu wanni 12n kun argame. Alimat nafsu inni beekti lubbuun gaafa wanni 12n kun argame. Maa ahadarat waan qopheeffate waan qopheeffate san ni beekti. Yooma tajidu kullu nafsin maa amilat min khayrin muhdaraa. Wamaa amilat min su'in tawaddu loo anna beynahaa wa beynahu amadan baciidaa ka ayata jedhu sanitti alimat nafsu lubbuun ni beeyti maa ahdarat waan qopheeffatte ni beeytiya ni beeyti asirra dhaabbattee beeyti galmee dubbisti gaa galmee dubbisti iqraa kitaabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiibaa jedhan Sii dubbifta. Waan sii jiruu fi waan sirra jiru. Waan balleessitee fi waan tolchite. ووضع الميزان فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون نجا يا ويلتنا ويا هلاك خير ما لهذا الكتاب Maali galmee kitaabni akkanaa? Rabbii balaa itti haa buusu. Laa yughaadiru saghiiratan xiqqoo hin lakkisu walaa kabiiratan guddoo hin lakkisu illaa ahsaahaa galmeessu malee jedha. Wawajaduu maa camiluu haadiran. Walaa yazlimu rabbuka ee ahada. Waan dalagan ka qophaa'e harkatanii ka qophaa'e. Rabbii kee nam tokko hin miidhu jechuudha. Akkasitti arkatan jechuudha. Alimat nafsun maa ahdarat. Falaa uqsimu bilkunnasi. Niin kakadhaaya. Urjii if duuba deebi'u sanii niin kakadhaaya. Ka if duuba deebi'u. Amma naannoo gamana jira booda if duuba deebi'ee naannoo kana jira. Booda immoo kunnas jedhaniin. Ka if duuba deebi'u. If duuba maru laal. Ka if duuba deebi'u kannas jedhan. Falaa uqsimu niin kakadhaa bilkunnasi urjii if duuba deebi'u. Ka if duuba deebi'u. Hogguu takka naannoo gama samii naannoo kana jira. Hogguu takka naannoo san jira. Hogguu takka naannoo kana jira. Hogguu takka naannoo kana jira. If duuba deebi'u. If duuba ka deebi'u. Aljawaarii kan fiigu. Aljawaari kunnasi kan fiigu alkunnasi kan lixu lixamu ni lixa ammas dhabama agarta lixee dhabama as baha ammas ammas ni fiiga ammas ni lixa akkuma aduun lixu san lixa aljawaari kunnasi kan fiigu akkaan fiigu. Kunnasi kan lixu. Kan lixu. Kanaaniin kakadha. Haya. Walleyli halkaniiniin kakadha. Idaa cascasa hogguu ee dukkanaawe. Yoo hogguu dukkana isaatiin fuula as deebi'e. Hogguu dukkana isaatiin ee as deebi'e fuula as deebi'e. Walleyli halkaniin kadha idaa cascasa hogguudha dukkanaawe. Cillimaawe. Ee hogguudha dukkanaawe. Wasubxii bariisaaniin kakadha izaa tanaffasa hogguudha ife. Hogguudha ife. Ee hogguudha ife jechuudha. Wasubxii bariisaaniin kakadha izaa tanaffasa hogguudha ife. Ee ife ife naana barihee gallaalaa hayyaansa gartee ifeeti naanaa teeya ife naana barihee gallaalaa hayyaansa ife naana barihee gallaalaa hayyaansa wasubxii bariisaaniin kakadhaa idaa tanaffasa hogguudha ife ni ifa jechuudha bariisaan bariisummaan kun ni baqaqaa bara laal bariisaan kun wal fajri kajoo sun quraanii jedhu wal fajri hin jiru fajrummaan sanuu bar ni baqaqaa bara yafjuru ni baqaqaa bara hogguu baqaqe ifni isaa kun wal gaha jechuudha ifni isaa kun wal gaha wasubxi bariisaa izaa hogguudha tanaffasa ife jechuudha wal gaha wal gaha bariisaan kun wal gahee ifa jechuudha maaliif kakate rabbiin jawaabul qasmi maali innahu laqawlu rasuulin kariim quraanni kun jecha ergamaa kabajamaatiya quraanni kun innahu laqawl quraanni kun jecha rasuulin ergamaa kariim kabajamaa teetiya jecha jibriilii quraanni kun jecha jibriil jecha jibriil achi birootti maal jee bakka birootti innahu laqoolu rasuulin kariim jecha muhammadii jechitti quraanni kun akkasimi suuraa haaqaa keessatti jecha muhammadii asitti jecha eenyuti jee jecha jibriil dhumaa miti jecha jibriil yoo ta'e aslitti jecha rabbiiti quraanni akkasimi bu'ee hogguu muhammad irra qara'u jibriil hogguu muhammad irra qara'u kan eenyuti jecha eenyuti jecha jibriil jechuudha jecha jibriil an amma quraan kanaan isin himu jiran quraan rabbiitiin fasaru jiran garuu gizee amma kaasee xiyya kana dhageeffattan tafsiira shee abdurazaaq jettan tafsiira sheekh abdurazaaq jettan garuu immoo hogguun himu kiyya ta'e malee kiyyaa miti asirratti eenyu jecha rabbiiti haa garuu hogguu dubbatan akkam jettan tafsiira eenyuun jettan Abdurrazaaq kashee mamarrashaati jettan tafsiira sheekh abaluuti jettan laakiin ka eenyuti asliin jechaa san ka rabbiitii jechuudha. Innahu qur'aanni kun laqoolu jecha rasuulin jecha ergamaa kariim kabajamaa teetiya jecha jibriiliya Muhammad irra qara'uudhaan kan eenyuti ka jibriil laakiin aslitti jecha eenyuti jecha rabbiiti Muhammad irratti hogguu qara'u kan eenyutti ta'a ka jibriil zii quwwatiin abbaa humnaa kan ta'e jibriil san ka humna qabu humna qaba ee humna qaba ganda wanni kana laal ganda saduum jedhanii ganda ganda magaalaa shan ganda ganda luuxu kana magaalaa shan goblaa isaatiin akka qabe goblaa isaa xarafaan samii takkaffaa geessee hanga iyyensa samii warri samii dhaga'utti iyyensa lukkuudhaa iyyensa lukkuu bariisaa warri samii dhaga'utti Samii takkaffaa geessee achii gad deebisee hombolche ganda kana. Humna ni qaba moo hin qabu? Ee zii quwwatiin jaan bar rabbiin. Iyyensa tokkooni magaalaa meeqa in kaanat illaa iyyeensuma takkaani fa'izaa hum kaamiduun maal godhe ganda tokko guutuu lambaa dhaame godhe lambaa dhaame iyyensa tokko. Jaba moo jabaa miti? Zii quwwatin jaan abbaa humnaa kan ta'e, abbaa humnaa kan ta'e. Inda zil arshi, abbaa arshii biratti makiin darajaa ka qabuu yaa. Abbaa arshii biratti darajaa qaba. Kabajama. Darajaa qaba ee. Darajaa qabannaan immoo kitaabatti kan. Darajaa qabaannaan immoo kitaaba Muhammadi geessi jee katti kan. Daraja moo darajaa kun? Inda zil arshii, abbaa arshii biratti, abbaa arshii biratti, san Rabbi abbaan arshiidha. Isa biratti makiin kan darajaa qabu. Isa biratti kan kabajamaa ta'e. Muxaa'in, kan maleeykoota Rabbii biratti dhagahamaa ta'e. Kan maleeykoonni samiidhaa isa dhaga'u. Ajaja isaa dhaga'u. Waan inni ajajatti kanne malaayikaan ni fudhatan. Akkana jechuun bar ra'iisa jechuu bar, inni malaayikaaf ra'iisa jechuu bar. Malaayikootaaf ra'iisa jechuudha. Muxaa'in, dhagahamaa kan ta'e. Dhagahamaa kan ta'e, haa malaayikoonni samiidha ajaja isaa dhagayan. Dhagahamaa kan ta'e, fudhatamaa, nama fudhatamaa hin jiru, fudhatamaa kan ta'e, dhagahamaa kan ta'e. Samma achitti, achitti warra samii biratti amiin, amanamaa kan ta'e. Amanamaa taanaan immoo kitaabatti kannan. Kitaaba kana wayi irraa irrise, wayitti ide, wahyii ama 23 wumatti kannan san Muhammadi fide sallallahu alaihi wasallam. Amanamaadha warra samii biratti. Samma achitti, samma achitti warra samii biratti amiin, amanamaa kan ta'e. Amanamaa kan ta'e. Amanamaa kan ta'e jechuudha. Ha wahyii kana irratti hin ida'in, irraa hin irrisin, ama 23 deddeebi'ee dachii tana irratti fide jechuudha. Wamaa saahibukum, waan taane saahibtichi keessan Muhammad bimajnuun, maraataa waan taane. Asuma dhaabnu, Jibriiluma kanarra dhaabna. Asuma dhaabna. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.